25 ati waggaa 30 naan jedhani waggaan kiyya meeqa? Waggaa Sadi jedhaa ani bar. Eh? Ani ani ijoolleen af 23 jedhaa ani bar TikTok irratti. 23, 23 guuteera, akka 23 guuteera baana. Ati 23 geettee? Eh. Hai. Ati 23 yoo taate Kamaal waggaa meeqa jecha? Kamaal ammoo 25. Waggaa kan kee waggaa 32ffaan baranaa bas. 32 guutee sini. 32ffaan baranaa. Ani ijoolleedhaan 23 jedhaa ani bar. Eh? Ani ani ijoolleedhaaf 23 jedhaa ani bar TikTok irratti. 23, 23 guuteera, akka 23 guuteera baana. Ati 23 geettee? Eh. Hai. Ati 23 yoo taate Kamaal waggaa meeqa jecha? Kamaal ammoo 25. Haara sirrii hin jenne sirrii hin jirtu. Ani walirraa jirra. Ani Kamaal waggaa 7 walirraa jirra. Waggaa 7, waggaa lama lama. Waggaa lama lama yoo ta'e taate ani akkamitti waggaa 32 ta'a? Ati moo? Ah. Ati 23. Koi, ati 23 yoo taate Kamaal Ati. Ati 27. Ati barana 23 miti? Eh. Ati 23 yoo taate ati Kamaal waggaa 3 qofa walirraa fagaattanii bar. Ani Kamaal. Ee, Kamaal sirra dhalataa miti? Ati 8. Ati 8 faa ergasii. Ati 8, ati waggaa 28 faa. Ee, inde kiuna gootee bar waggaa 32 jennaan hay kutee aadaa jedhee abdii kutadhee akkam? Bakka ati umriin na fagaateera jettee jaarsuma dullachuu qabadha jettee bakka tabsaa kuttee magaalattii jette. Anuma jaarsichi nama isin jedhan jaarsi nama argadhe isin jedhu sun waggaan isaa 52 beektaa? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Maal jettee rabbi jedhi. Ati babbee wallaahi waan biraati bitti nama waggaa qananii malee beektu nama waggaa biraas xiqqaatee xiqqaatu nama waggaa 20 yoo guuteertu fakkaattu bara. Ah. Namni bara homa aanan akkaatu dhugee guddadheeru nan bakka TikTokii kanarra nan se'ani bare homa aanan akkaatu dhugee guddadheeru nan se'ani bare. Eh? Homa aanan akkaatu dhugee guddadheeru nan se'ani TikTokii kanarratti bar gisee TikTokii kanarra bayee taa'u. Eh. Ana immoo maal jedhee itti hima beektaa uummatatti? Eh. Micciirraan guddadhee, aananiin guddadhee, warqiin guddadhee. Ammallee taree deebi'ee goota ture gisee biyyaa sanii hin jedhe hin kijibee. Qabatta akka illee feeta. Maal hin beektu akka abbaa barbaadde gafuutee hagu. Haguugtu dhiira feete akka akka dhiira takka gafuutee nattu hin beektu. Kanaaf namni na amanuu didee bar gisee ani laal gootummaan kiyyaayyuu gootummaan kiyyaayyuu warri kenna gootummaan kiyyaan koora jedhee hin jedhu na amanuu didanii bar. Maal beektu abbaan kan akka rabbi oduu ishee dhiira naa godhe jedhe kan gisee bara aniif kamaali lafa irra godhamne anii fi warri Ee ee bara sanee. aniif kamaali hin dheessine. Maarree yaada ture onnee dhiiraa qabaachuu kan ka'e onnee dhiiraa olii qabaachuu kan ka'e eenyullee beeka. Kana kas hin beekne jira. Naal namni amma beektaa TikTokii kanarratti gisee faatee takka ijoollee dubartii takka takka wal loleetiin asirra arraba kanaan wal diisin homa taa'een homa arrabaan taa'ee nyaachisu bichaan asii ani onneen tiyya onnee onnee dhiira gadiin taltu gisee biyyaa san nadhii addan ta'ini. Amma kan laste. Laa malee akkasuma jira maaltu na ganasiisa bulloo kiyya amma fa kunoo hin jiraa mi tokko fedhe hin gadda karaa gubbaa wal lolleeni gurbichi na jala deessee. Bueno, qué bueno. Maal wal akhwaytani. Kana weessina. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah ilaaha maaluma rabbi nu godhe aafi. Hojii keetii nyaadhu rabbi kasadhe wallaahi hojii keessanii Yoo nyaadhu. ibsumaan nu hubachiisaa haa ibsaati maal taate immoo maal gaafii akkam na gaafata. Os ante ante lakki lakki arfaadhe mucaan si jaalata dhugaa rabbi. Hee. Ati qoyi anka jedhu gisee kan laaltu mee ati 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 waan biraa dhiisi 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 waan biraa gisee akkana na laaltu iyya tiyyaaf ibsaa irraa maal dubbifti? Ani moo haa ijji mucaa xixiqqoodha nyaaran qabdu nyaaran maas firraate. Mee maal dubbifta ija tiyyaaf isaa irraa maal dubbiftame? Mee walitti as siqaamee giteessa walitti dhaaba. Oke takkaa banaa ijaayyee banaa lafaati atis isitti dubbisa. Akkana siqe akkana siqe osoo mana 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 barumsaa mataarra ijaaranii nasraa hin galtuuf dubbiin jennaan. No no as siqaa giteessa walirratti ilaalaa. Danda'ee ija keessa nan laalu kaa fikiriidha bar fikiriidha bar danda'ee ija keessa nan laalu yaa nasraati danda'ee ija keessa nan laalu bar inna jaalala. Yooni jalaalee malee maaliin qaraatu? Mucaan ni deddeema akka qontanitti kunooyi. Taa'i booda Hin maal? dandeenye hin dandeenye anuu giddiidha bar giddii danda'aa jira bar giddii danda'aa jira bar anuu hin dandeenye inni akkamitti danda'a? Isaanis maal gochuudha laal Yoon. Mana iyyuu sirratti hin galu Dhage waan siima adafaate ati wanni ijjitan ta'e akka waan akka mana utubaan jalaa jiguu deemu asiin caccabteef jalala laaluu dadhabde. Bar ati nama jaalattu tokko bar akkamitti dandeessee ija keessa laaltame? Nama jaalattu tokko bar anamma giddii mee maaluma dubbadhu jedhee koma ta'e wayii wali gugguuree itti haasaa malee gizee bakka isaa waliin haasa'u wanni dubbadhu tun hundi na jalaa baddii nyaata nan godhu dhugaatiif nan godhu amma laal juusii kana hin dhuga jedhee as fidadhe gizee duraa ta isa argee jedhe bar akka waan dhugeetitti sila hin dhuge moo hin dhunne jedhee gaafii natti ta'u jira mataa kan koo keessa deebi'ee. Ani waa gabaabsee waa sitti himu namni ati nin jaadhe jettu kun galgala osuma iraan hin bilchaanne waan rafu na fakkaata osoo ta'a iraan. Waa fedhe haara fuugise meeraata bilcheessee geesse lafaa kaasa sareeti yarrakkatin kan hirribaati wallaahi qallaalidha sun. Iraan hin bilchaanne nama rafu fakkaata mucaan hangan takka Yaa kana. nasraati waan sirratti illee sirratti bar waan sirratti illee sirratti. Sanammoo jechuudha hiraanni osoo hin bilchaatin karafu yoo ta'e gisema bilchaate lafaa kaasa fikir gisema bilchaate lafaa si kaasa yaadin. Uummata akkanarraa yaadin lubbuu kiyya. Osoo mana barumsaa asirratti ijaaranis hin galu jettee jettee warra sii bitte. Sirkatin ati. Ati sanuu ka osoo hiraan hin geenne rafuu haasofta ati. Haa rafuu sa'aatii fedhe. Gizeman gizeman kan jedhe bichaa kaanaan rakkoo hin qabu. Wallaahi asiin.